Walaa yaquumu hin dhaabbatu ahaduhumaa tokkoon islaaminaatii fi sunnaadha illaa bil'aakari kaaniin malee jechuudha. Waa lama tayoo walitti dhufte waliin dhaabbattu malee ta kophaa dhaabbachuu hin dandeenye. Sunnaa dhiisee islaaminaa qabadhaan hin taatu. Islaaminaa dhiisee sunnaa qabadhaan hin taatu. Islaaminaa jechuun heera rabbii jala butamu. Osoo hadiisa rasuulaa hin fudhatin an heera rabbii jala hin butamaa jechuun hin taatu. Naam. Sunnaas fudhachuun hin taatu. Hadiisa rasuulaa maaliin maletti osoo islaaminaa hin qeebalin. Osoo islaaminaa hin qeebalin hadiisa hanga fedhe yoo barate faayidaa isaan qabu jechuudha. Idan wanni tun lameen wal jalaafu hin qabdu. الإسلام أن الإسلام هو السنة والسنة هي الإسلام ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. أكنج. قال المؤلف رحمه الله فمن السنة سنة الراج سنة يجون كرا رسول الدين أفسن قبط الراج مالين لزوم الجماعة توتا قبطون توتا إسلام قبطون توتا ولين ديني أوفة مالي كوبا أوفتشون إن دندأم حديث كيستي مالجي فمن رغب إني بلف يوكا كجب فمن رغب غير الجماعة فمن رغب غير الجماعة وفارقها فمن رغب غير الجماعة وفارقها فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه وكان ضالا مضلا. فمن السنة لزوم الجماعة فمن رغب إني بل فوقه كجبه غير الجماعة جماعة إسلامات الرا غير الجماعة عن الجماعة جنان جماعة إسلامات الرا كبل فوقه كجبه أي جماعة وجديمو وفارقها كجماعة سنين غرغر به كيسيدان الدبه كوبا به ufqufattin deema jee ufqufa salaatu waan taatu jamaata islaamaa irraa kopha bahanii kopha masaajida ijaaratanii salaatu waan taatu waa hedduu ta ummata islaamaatii walitti nama hiitu jira. Faqad khalac ufi kophaa jihaaduu waan taatu nama waliin jihaadan faqad khalac dhugumatti baasee jira inni sun baase ribqata alislaami fannoo islaaminaa yookaan haada islaaminaadhaa baasee jira. Min cunuqii morma isaatirraa fannoo islaaminaa haada islaaminaa islaaminaan tun akka haada tokko kaati mormatti uf gootee haada sanii yoo si harkisan karaa gartee si harkisan deemtuti jechuudha. Islaaminaa tanaan karaa isiin si oofte deemta jechuudha. Jam'aa islaamaa keessa achi bahuun هذا إسلامنا أفرى باسو جامع من فارق الجماعة قيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه. حديث براك يزت الله كان جاء حنكما كتا تاكوتكا نمني جماعة إسلام الرأتشي به فنو إسلامنا أفرى باسيا. طيب كوني وعيد شديد صداكسا ديننا جبا. فإن كانت المفارقة في العقيدة بحيث يعبد غير الله فهذا كفر. جماعة الرأتش بهون كن يو عقيدة إسا جرجيري أتشبه كوني كفر مالا. وإن كانت المفارقة دون ذلك فهي ضلال. يو عقيدة إسا هنجرجيرين كأتشبه تاتي جماعة إسلامة الرأس جلنا وهدوت جماعة ولين دلقون برباتشسو تشرعني سر كيسة كوبا دلقوان أرقموف. إذن فمرافقة الجماعة لا خير فيها جماعة إسلامات غرغر بهون خير قبل. عليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة جتاتو جرا. أن تلزم جماعة المسلمين وإمامهم حذيفة أف رسول كانت آمي أتي جماعة إسلاما قبطودا دربوا إسلاما قبطودا كان سباسا جي. Imaamni islaamaa imaama kitaabaa ka sunnaadhaa yoo ta'e isa jala deemuun dirqama ta'a. Jam'aanni takka jam'aata kitaabaa ta sunnaa yoo taate isii wajji deemuun dirqama ta'a jechuudha. Waman shazza shazza finnaar. وكان نتا نمني سن ضالا جلتا في نفس لبو isaa keessatti مضلا جلسا ilma namaatillee jallisaadha ta'a ufiillee jallataadha ta'a jea ضالا jallataa مضلا jallisaadha ta'a. Naam, namni kanarra hin jirre, namni jaamaan ka ija hin qabne yoo dunuunfadhu na jala deemi siin je'ee harka si qabee ati jala deemte ufiillee hallayyarraa qileerraa lafa dhawee sillee hoo siin kuta jechuudha. Waa kaza nama gartee jallataa yoo jala deeman ufiillee badee namallee jalisa jechuudha. قال المؤلف رحمه الله: والأساس بؤروان التي بؤرسنو تبنى عليك إسرت إجارمت الجماعة توت إسلاما جمعان إسلاما هم إسانس أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم جمعان سن صحابة نبي محمد كرا إسان ديمن ديمو نما كرا إسان ديمن ديمي جئتو جماعة جأمة جمعان إسلاما سنيجو ورحمهم الله أجمعين ربي الرحمة سانها قدو شوف إسانيتو صحابة نبي محمد مهاجر الرا أنصار الرا warroota gartee diinii kana keessatti qabsoo guddaa argamsiisan waan ta'aniif jecha isaan jala deemutu nama isaan jala deemetu jam'aa gadi dhaabe je'ama jam'aa islaamaa akkana jedhe. Wahum isaan kun ahlu sunnati warra sunnaa rasuulaa hordofu waljamaacati warra haqarratti walii gale warra haqarratti wal hordofe yookaan walii gale yookaan wal jala deeme. Haya, jamaacaa ka jedhamu yoo tokkollee ta'ee haqarra jiraate fahuwa jamaacatun je'an isumatu jamaacaadha. Jamaacaan hedduun takka yoo argamte wahum cala albaaxili haala isaan ammoo dharra jiraataniin isaan sun jamacaa hin je'aman. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shattaa warra kaafiraa irraa dubbate isaan kana ummata walitti qabamaadha seeta ka ammoo qalbiin isaanii adda adda jirtu jeen. طيب, heddummin isaanii haqa hin murteeysu yoo wanni isaan irratti walii galan haqa hin ta'in. Xiqqeenyi namaa dhara hin murteeysu yoo inni haqarra jiraate. فمن لم يأخذ عنهم ka isaanirraa hin fudhatin فقد ضل dhuguma jallate. Ka saxaabotarraa kitaaba hin fudhatin ka hadiisa hin fudhatin فقد ضل dhuguma jallatee jira haqarraa. وابتدع baasa baase eega gartee hadiisa isaanirraa hin fudhatin bid'a baasa baase dur hin jirre fide jechuu. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد namni dalagaa takka ka ajajni keenya yookaan ka diiniin keenya irra hin jirre ka jala deeme ka dalage فهو رد isarratti deeffamaadha fuulaan isa dhawamaa jechuu. Maaliif jecha اليوم أكملت لكم دينكم diiniin guutama hir'inaan qabu. وكل بدعة ضلالة cufti gartee baasaa yookaan dur hin jirreedha ka sawaaba irratti argatan sunnaadha yookaan waajiba je'anii fakkeeysanii fidan ka ammoo sunnaan rasuula akkas hin ta'in ضلالة wanni sun jallina. فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة حديث keessatti akkuma jiru jechuudha. Cufti baasaa bid'a cufti waan haaraa dhufe bid'a jedhama dur hin jirre haaraa dhuftu. Cufti ammoo baasaa yookaan waan haara jala qabamtuu taate ضلالة jallina. والضلالة جلنا في وأهلها ور جلنا جل ديملين في النار إبدا كيست تهودا. الضلال وأهل الضلال في النار. إما بكفرهم وان كفرانيف جج، وإما بمعصيتهم yookaan waan dilii dalaganiif jecha. طيب، bid'aan kun ما هو كفر، bid'aa kufrummatti nama nayxutu jira, akka du'aadhaan dirmachuu barbaadu, akka Rabbiif malee waan biraatiif qaluudha, akka maqaa Rabbii dhabamsiisuudha, akka Jahmiyyaan dhabamsiistu. Kanaaf warroonni gartee imaamman islaamaa حكموا بتكفير الجهمية الذين قالوا القرآن مخلوق، فجعلوا القرآن الذي هو كلام الله ووحيه وتنزيله جعلوه مخلوقا مثل المخلوقات. أمة جهمية كغرتي الله لا يتكلم جأن، كربين دبة جأن، فشبهوه بالجماد، وان غوغوغتي كربي كان فكيسا وان تكتن دبن دغان دبن. Warra kana gartee Jahmiyyaa kan imaamman islaamaa kanaaf kafarsiisan, warroota wallaaloo isaan jala deemu malee, wallaaloo jala deemu ni hubachiisan, karaan kun sirrii miti jedhanii, yoo didan isaanillee ni kafarsiifaman. طيب، بسم الله.